Ergamtuu hin ta'ina. Uf danda'a deema. Uf danda'a deema. Obboleewwan keessan ilmaan bareentumaa laala. Ijoollee Harargee laala. Uummanni Arsii kun. Harargee nama uf barteerti. Maasha Allah. Wallahi maasha Allah. Uf barteerti. Wal jala deemti. Nama ofii gargaaratti. Sheeka ofiitti konkolaataa bitti. Artistii ofiitti konkolaataa bitti. Yesaw managganyaa mahuun titaallechi. Ijoollee Jimmaa laala. Laala ijoollee Jimmaa. Dheengadda Nasraa takkitti wal lollan warri waggaa 10 15 waliin oole hundi araarame. Maamman bin Aljaziiratii fi Abbaa Giddi Dubaay irraa, Pirezidaanti Maammee fi Mubaarak Kaayiroo fi Itoophiyaa irraa araaramanii tokkummaa jedhanii ol ka'anii wal araarsanii intala takkittiif intala takkittii balleessu tiktookii ripooti. Keenna hoolaan Arsii kun girr እንደዛ አይነት ጥሩ አይደለም። Namni gandi guutuun intala takkittii balleessuuf feemasii qabu siyaasni akka kubbaa miilati jechuudha. Xiqqoo miira keessa galanii balleessan malee na argaa na qaba sistemaan deemuu wallaalanii sagaleen minaamni harkaa bahe malee. Ilaalchi isaanii gaarii ture garuu waan hin taane irratti wal ijaaran. Waan gaarii irratti osoo wal ijaaran natti tola. Intala irratti wal ijaaruu balleessan. Hin deeggaru. Nama araarame waan hojii hin deeggaru. Karaa taa irratti wal ijaaran. Biyya ofii guddisuu irratti osoo wal ijaaranii, ijoollee ofii jabeessuu irratti, aartii jabeessuu irratti, Oromoo jabeessuu irratti wal ijaaran no problem. Ijaarumsi sirrii kamiin amma ka ijoollee Harargee kana. Ka ijoollee Harargee kana ofii of bira dhaabbatte itti aantee harka lammaffaa Oromoo bira dhaabbatte. Kenna kunoo haga yoomii dibbee namaa tumta. Isin ijoolleen Sikkoo Mandoo haga yoomii ormi isinitti ergata. Haga yoomii ormi isin ergata. Waggaa fooshaan qabdan, ayyaanan qabdan, walga'iin qabdan, waliigalteen qabdan, ormuma isinitti fe'ata. Walumaayyuu galuu hin dandeettu. Amma ijoollee takka isin galeemi. Kanaaf jara kenna. Nuti yeroo hunda jechuudha. Yeroo hunda yoo namni gara Harargeetiif gara Arsii kana xiqqasho ija mataa duratti dhagaan itti harama. Itti tuulama. Isin galeemi keessatti uf laala. Wanni ijoolleen xixiqqooleen jirtu kun waan gurguddaa keessa jiru. Ana homaa nan godha. Waan warri waarii haasa'u ijoolleen waaree, waan warri waarii haasa'u ijoolleen waareen baatii jedha Oromoon. Wallahi. Waan warri waarii haasa'u ijoolleen waareen baati. Waan gurguddaan isaanii manatti haasa'u beerri gabbaatee diddiidiin amana. Wallahi kakadhe sitti hima. Wallahi wallahi. Waan gurguddaan isaanii mana keessatti haasa'u nadhoon isaanii gabbaatee diddiidi. Ee, jibbaa asli sitti hin fakkaatin. Jibbaa Makii sitti hin fakkaatin. Maal goote Makiin? Raachuurraa galata malee gadoon qabu. Maal godhe Asliin? Raachuurraa galata malee gadoon qabu. Istiin arrallee hin jaalannu. Maal goone? Maal goone? Homa Makiin Arsii Harargee taatee fi homa ani Arsii ta'e qofa wanni isaan akka diddiganii rakkoo uummata keenyallee itti gammadaniif. Wallahi dhimmi biraa dhimmi isaan nurraa qaban tokko hin jiru. Liqii nurraa hin qabu. Leencallee yoo nu kenneef malee nu kenneef yookaan ofii kiyya waan takka naa kenneen beeku. Yoo xiqqaate leenca 10 diidaan 10 ol kenneef, kakadhee sanitti himu, wallahi shanii ol kenneef, shanii ol. Na haa deebisuu miti. Na haa kennuu miti. Jibbama bakka ani itti irraa dhaladhe irraa waan qabaniif, jibbama bakka itti dhaladhe irraa isinirraa waan qabaniif, ilmaan bareentumaa irraa. Sitti hima. Nu balleesse. Kanaaf immoo nuti badiin nuyi nutu balleesse. Himuu danda'a. Sun immoo guyyaan gargaarsaa kun haa ta'u. Walitti gabbaana ka ummata qabatee mooyata. Ka nama dhuunfaa qabatee mooyata wallaalla. Yoo amma booda ammallee karuu jirtan warri duubaa beeraga ergitan akka waan biyya keessan dhiirri hin jirre beera teessan orraradha kaluu jirra. Harargee fi Arsii akka duraanitti ergachuu barbaaddan taanaan, maqaa qabsootiin shaqqalachuu barbaaddan taanaan, maqaa gargaarsatiin uummata miskiina kana elmachuu barbaaddan taanaan, ina dhugaa tokko isinitti himu kakadheen, Harargee fi Arsiin sa'a limaatiiti Oromoo keessa. Oromoo keessaa ummanni Sikkoo Mandootii fi Harargeen walumaa galatti ilmaan Bareentumaa sa'alimaatiti. Elmachuu barbaadda taanan ani iccitii keessan hin baasu, beera keessan ka gayyaaftan oraradha. Rakkoon ummata keenya sirkaa yoo gargaaranillee alhamdulillah, yoo gargaaruu baatanillee no problem. Homaa rakkoon hin jiru. Uma takka. Uma takka homa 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 isin hin yaachisin. Ina kun amma bosona keessa jiranii bakka kana waan nyaataatu jira jechuudha. Isin garsiisuu danda'a jechuudha. Ila. Ee naal nama yaaddessu, waan nama yaaddessuu miti. Waan nama yaaddessuu miti. Isin galee? Kun waan nama yaaddessuu miti. Amma kunuma kun waan nama yaaddessuu miti. Roobni roobaa yoo barbaadan uummata keessanii hin gargaartanii, homaa nama yaaddessu. Nageenyi qofti bu'uura hina. Wanni achi jijjiiru kunniin waan nyaatamu. Raafuudha, shooka jira, maaltu jira, dinnicha jira, qullubbi jira, alaangalee jira, kurraaf mudura jira. Homa takka nama yaaddessu. Wallahi አስረግጬ የምነግራችሁ lafti baddaadha. Hanjoorri jira. ብዙ አይነት ፍራፍሬ የሚበላ አለ ከኡመማን biqilu. Lafti baddaadha. Jiraatamuu danda'a. Isin yaachise. Garuu firaaf diina addaan baafachuun bareeda. Ammallee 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 በትህትና ምላችሁ bakka geettanitti maqaa dhaabatiin, maqaa miidiyaatiin, maqaa intiniitiin, maqaa intiniitiin, maqaa intiniitiin ummata kana elmachuu yoo barbaaddan, ummata Sikkoo Mandootiif Harargee elmachuu yoo barbaaddan, beera keessan ka qamisii ororatteetiin akka saree maraattee nama ciniintu ororadha. Waan isin halkan haasoftan ka gabbayee diddigu kanneen ororadha. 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 ምንም ጣጣ የለም። Sirriitti waan. Inni nuun sodaadhu, inni nuun ajaa'isu. Homaa homaa takka hin beektan amara kiyya maal yoo warri duraan duraan dagattan dheengadda gaafa masjiida waa'ee amantii sana argitan fuula fuulatti sitti meessi bira taran ምንም አታመጣ, fuula fuulatti, fuula fuulatti sitti. እሺ, kanaaf ijoolleen keenya immoo warri gadda keessanitti gammadaa jiru ummata keessan bira dhaabbadha. Ummanni caffaraafuu qophaa'aarame. Warri bar nama tokkocha geemii taphachiisuufu kiisa keenya hidhata mana dhiigni keenya hidhatu jedhee arrafamaarame, gaddi gadda keessanitti gammadaarame, isin immoo rakkataa keessan bira dhaabbachuutti qophaa'aa. Guyyaa tokko qofa tafe jechuudha. Guyyaa tokko qofa tafe. Ishi nu dhugaa qabna. Dhugaa qabna. Kanillee akkanumatti isaanillee sagalee taa ture. Gargaaras ture. Kiisallee baafnee kennaa ture. Isaan yoo barbaadan nu biraa dhaabbata, yoo barbaadan nu bira hin dhaabbatin. No problem. Ijoolleen Harargeetii fi Arsii qofti uummata akka kanaa hin geettu. Homaa rakkoon hin jiru. Ka biraa dhaabate dhaabatu malee homaa rakkoo miti. Kottu, yoo sitti tole dhaabbadhu, sitti toluu baate hin diddigin. No problem. Kuni kun tokkummaa Oromoo diiguu miti. Bakka cabxeen maal taatiisan? Maal? Maal jechuu? An kakadhee isinitti hime, amma irra deebi'ee kakadha. Ummata kana koottaa bira dhaabbadhaa, yoo bira dhaabbachuu baattan sitti himeera. Risiitiin saftii isinii maxxana. Nu osoo isin nutti duultan halkan lamatti 4 miliyoona wayi ummata Harargeetii guurre, halkan lamatti kanas 4 miliyoona guurre isin garsiifna, na amanaa. Kana na amanaa. Seenaa keessatti 4 miliyoonni yoo guuramee jiraate halkan lamatti miidiyaa kana isinii gadhiisa. Saftii risiitii isinii maxxansa. Ammas dheengaddallee osoo isin iyyitan, osoo kaleenca darbu nutti duulu, osoo girrisaan nutti duulu, osoo diyaaspooraan nutti duulu guurre. 4 miliyoona wayi guurre. Ka karaa giiftii qofaaf wayi jechuudha. Isinii galee miti? Risiitiin isinii maxxana. Boru. Boru miti, iftaan isinii maxxana. Saftii isinii maxxana. Gargaarsa dur. Ganama jechuudha. Isinii maxxana. Takka jedhe. Kanas saftii taate. Seenaan dhimma biyya alaa taate. Ani bakka Biraanuu Juulaa kana bu'a Itoophiyaa ashkaraa bulche osoo isin asirraa afaan banta. Galmi kenna fagoodha. Galmi kenna fagoodha. Osoo isin asirraa Follow fi dhageeffadha. Asragichee minagarachu. Osoo isin asirraa followtti naafe, leencatti naafe jettan, yoo ana maqii seenaa maasaraan seenne, anuu diqaalaadhaan na tufaa isin jedhe. Kaayyoon kenna Ameerikaa, Kanaadaa deemuu miti. Habiibi. Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa deemuu miti kaayyoon kenna. Kaayyoon kenna maasaraa seennee hudduu keessa dhiitaa isinii fi ummata Itoophiyaa kana guutuu bulchuudha. Amma ifa isinii bahe, maaltu nutti famous ta'utti nu naafsisare? Kaayyoon kenna akkana. Kaayyoon kenna akkana. Hin seennaa, seenaa biyya sanii jijjiiruu barbaada. An jijjiiruu barbaada. Akka dubartiin Itoophiyaa bulchitu barbaada. Dhiirri bulchee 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 dadhabne. Makiin prime minister taati, seenaan itti aantuu ta'e, ani bakka Biraanuu Juulaa kana bu'e isin dhidhiita. Abbaa fedhe fannisaa, abbaa fedhe saqqalaa, abbaa fedhe aangoo buusa, abbaa fedhe rashanaa jechuudha. Because I am dictator man. Ani yoo ajajaa ta'e natti tola jechuudha.